keessa kootii eenyu taane madda haadha koosi malee eenyu taane yaadda atonaaf kadhattee ilmi kee naaf dhiisa araarsummaan kee ana na boqochiisa dhiibbuu keessa kootii eenyu taane madda haadha koosi malee eenyu taane yaadda atonaaf kadhattee ilmi kee naaf dhiisa araarsummaan kee ana na boqochiisa. Kufee kanan ture abdii koo kutadhee araarsummaa keetiin jabaadhee dhaabbadhee boolla qabee haadha koo imimmaan koo gorsii madaalaa beekuutii haadha koo fayyisii dhiibbuu keessa kootii eenyu taane madda haadha koosi malee eenyu taane yaadda atonaaf kadhattee ilmi kee naaf dhiisa araarsummaan kee ana na boqochiisa. Naakasee naafidee jaalala kootii boo'eeritti maddee dhiibbuu keessa kootii waadaan kee na waamee jaalalli kee dhugaa argeera. Garummaa kee dhugaa dhiibbuu keessa kootii eenyu taane madda haadha koosi malee eenyu taane yaadda atonaaf kadhattee ilmi kee naaf dhiisa araarsummaan kee ana na boqochiisa. Osoo siin qabannee maalaan taalaata kormaata diinarraa ati na oolfatteerta raajiin kee addaadha garraamummaan kan kee sirriittaan hubattee araarsummaa kan kee dhiibbuu keessa kootii
eenyutaan yaadda atonaaf kadhattee ilmi kee naaf dhiisa araarsummaan kee ana na boqochiisa. Maaloo yaa haadha koo mana kee na dhaabi akkan hin buufanne cimsitii na dhaabi odurraa jisobdu siinan dhageechisiin na eegi haadha koo osoon hin kufaatin dhiibbuu keessa kootii eenyutaan madda haadha koo si malee eenyutaan yaadda atonaaf kadhattee ilmi kee naaf dhiisa araarsummaan kee ana na boqochiisa. Dhiibbuu keessa kootii eenyutaan madda haadha koo si malee eenyutaan yaadda atonaaf kadhattee ilmi kee naaf dhiisa araarsummaan kee ana na boqochiisa.